Televiziiniin Oromiyaa kun waan aadaa fi safuuf safeeffannaa dabarsaa jira. Sagantaa kana laala. Isatu isin fayyada. Isa kanarraa waa hubadhaa. Isa hubattan immoo gadi bahaatii hojiirra oolchaa. Kana laalaa hoo jedhan ijoolleen hin dhageenye. Biyyi keenya qaroomina kaleessa qabdummaa mootii keenya irratti deebi'aa jira. Kana waa malee hin kaafu. Haa ida'amnu jedha Oromoon haa in dabalata. Sabdaleessa kan ta'e dubbiilleen bilfata. Yaadalleen naa kennu tokkooni waa of kadhaa. Tokkooni gorfadhaa. Tokkooni egaa gorsa obsaa waasa kan kanaan edda gorfata. Uummanni Oromoo gorsas obsas qabateetu kana kan qaqqabe. Mana dhugaatii namni as keessaa gaadii inni fannan jiru. Kana waadaa sintu har'a asitti nuu gala. Waadaa sinumatti deebisna. Maaliif yoo jettan ikoonomii irratti baay'ee kan qisaasessaa jiru mana dhugaatiiti. Mana dhugaatii fi mana nyaachaati. Magaalaa kana keessatti sinitti illee dadhabne amma gara hiddireetti gara afooshaatti deeffanneetti ofii keenyaan tumaatumannaa wal abbootiin gadaa sin gaafanne baay'ee rakkanne gubanne ilma gaafa fuusisu intala gaafa heerumsiisu hammana dukkaana bal'isee dheeressee guddisee hin baasu. Maaliif birrii namaa saamuuf akkatti guddise? Guyyaa meeqa ture? Guyyaa 5 ture, torban tokko ture. Maali kana safoonuu asumaa ba'a. Duratti jira kun ilma heerumsiisuu jira. Intala fuusisuu jira, miizee ta'uu jira. Abbaan na jibbe naa jibbu, abbaan qabeenya namaa saama jedhu. Gubanne dhimme baqa namni qullaa gaafate magaala keessaa ba'uuf. Kanatti nuu cimsaatii isa kana gara aadaatti gara safuutti nuu deebisa. Utubaa dhaabbatee mana ijaarratee hiriyaa waammatee jaarsa waammatee naa eebbisaa. Kuulii jeshii dibattee jettee miti dhugaadha jakootiin nan arge mucaa dura keessee baate. Akkuma haadha sanaan dibadha jedhee mucaan ijuuf balleesse. Kanaaf cimsinee of eeggachuu qabna haadholiin. Abbooliinis akkasuma gahee qaba. Mucaan hoggaa dhufu ol ka'anii abbaa sana simatan. Mucaan hoggaa dhufu xad jedhanii ta'a. Abbaan kana argeeti. Mucaajinni gaafa lammaffaa isaan buubatti fi kootte ofii abbaan hoggaa dhaqu isa safuudhaan simatanii teessisan. Mucaan ka'ee dhufe. Ammas jarri hinuma ta'a. Abbaan lafaa ka'eet nooruu ilma koo nooruun manaa baha nooruu jedhee hoggaa abbaan ka'u jarri kaanis ka'anii simatan. Safuun manaa baha. Kanaafuu safuu keenya mana keenya keessatti yoo kabachiifne ala baheen nu kabachiisa. Kanaafuu adaraa keessanii ijoollee keenya sim jenneetu gadhiifnee waan taanaa ta'e waan barri fide haa fidu waan barri godhe maal gootiree ijoolleen. Keessattuu waawwan dhiisaa waan barri fide ijoolleen maal gooti jettu. Adaraa barri hin fidne. Barri waan gaarii fidaa jira. Barumsa kan irraa argatan waan guddaan televiziyoonii, reediyoodhaan waan guddaatu jira. Kanaafuu isa kana baradhaa, isa kana hordofaa. Otoo jennee daa'ima keenya manatti qabnee hundumtuu mana isaatti kana otoo qabatee aadaan keenya bakkaa fi iddoo isaatti deebi'aa. Kanaafuu yeroo namaan fitu isa tokko. Kana qabatee akka dhufne waan hojjete sun immoo amanee akka galu malee waan hojjete sun sobaan nama sodaatee waaqa sodaa dadhabee kakaadhaan akka hin xumurre yoo kakate duuti akka isarra ga'u sanyiinsaa akka hin biqille waan hin hojjetu sun akka hin guddanne kana itti himaa jira. Biyya kana keessatti kan rakkisaa jiru amma maal? Oduu sobaati. Oduu feesbuukiiti. Ijoo waaqayyo hoggaa nu uumu waan waaqni isinii kenne kana wanti alatti mul'atu jira. Wanti alatti mul'atu